Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaa fi amartii keessan nageenyi kiyya kan kabajaa kan jaalaa bakkuma isin jirtanitti simbira naaf haa ga'u isin jedha. Guyyaa har'aa kana akkamitti akka yuutuubii haaraa banannee yuutuubii keenya kan duraanii irratti hiinee yeroo gabaabatti sabiskiraayibii 1000 akkasumas biyyoo hedduu akkamitti akka argachuu dandeenyu waliin ilaalla jechuudha. Kana qofaa miti yuutuubii nama haaraa tokko jechuudha. Yuutuuba keenya irratti hiinee karaa salphaan akkamitti akka guddisuu dandeenyu waliin ilaalla. Kanaaf warri haaraa ta'an sabiskiraayib, laayik, sheer gootanii wal biraan ga'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Siitingii kana kan sirreeffannu jechuudha. YouTube studio keessa seennee sirreeffanna. Kanaaf barumsa kiyya wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Akkuma YouTube studio keessa seenneen wantoota hedduu nu baasu jechuudha. Kana waan ta'eef iddoo kanarra dhufne jechuudha. Iddoo kanarra eega dhufnee booda customization gidduu jedhu kanarratti kilik goona. Akkuma isarratti kilik goonu jechuudha. Wantoota kana nuuf baasa. Haala kanaan gara fuula kanatti nu dabarsa jechuudha. Iddoon amma nuti chaanela keenya haaraa tokko irratti hiinee akkamitti akka guddifnu iddoo kana dhufne jechuudha. Add section kan jedhu kanarratti kilik goona. Egaa add section irratti kilik goonee booda filannoo hedduu kanneen kan nu baasu jechuudha. Irra gad dhufna. Akkuma dhufne jechuudha. Future channel kan jedhu kanarratti kilik goona. Eega isarratti kilik goone jechuudha. Fuula kana akkatti nuuf baase jechuudha. Fuula kana eega nuuf baase jechuudha. Section title, add section title bakka jedhu kanarratti barreessina jechuudha. Iddoo kanatti wantoota yeroo namni chaanela keenya irra dhufe fuulduratti mul'atu itti barreessina. Mee fakkeenyaaf waan tokko akkuma fakkeenya itti barreessinu. Amma fakkeenyaaf chaanelli kun haaraa waan ta'eef sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa galatoomaa jedhee barreessa jechuudha. Wanti kun jechuudha taayitiliidha. Akkuma namni tokko chaanela keessan yeroo isin viidiyoo keessan laalu yeroo tokkoffaaf irratti kilik godhe karaa salphaan taayitilii kana argata jechuudha. Egaa argatee booda chaanelii isin irratti hiitan san sabiskiraayib gochuuf haala salphaadha, haala mijataadha waan ta'eef amma taayitilii keenya barreeffannee geessine jechuudha. Chaanela keenya haaraa san kan nama tokkos guddisuu yoo barbaanne akkasumas keenyas haaraa banannee guddisuu kan barbaanne san iddoo any channel on YouTube kan jedhu kanarratti barreessine jechuudha. Chaanela san mee fakkeenyaaf kiyyuma barreessee isin agarsiisu. Kiyyuma galchee isin agarsiise bifa kanaan akkatti saarchii godhe jechuudha. Kunoo naaf baasee jiru jechuudha. Kan nama hundaatu akkanumatti isiniif baasa kan isin irratti hidhuu barbaadan san jechuudha. Kanaaf egaa inni baasee booda kilik itti goona raayitii jechuudha. Kunoo akkuma beekamu gara gamanaa kanatti nuuf baasee jira jechuudha. Kanaaf amma haaluma salphaan hiinee xumurree jira jechuudha. Wanti nu hafee dan bakka jedhu kanarratti kilik goona. Dan eega kilik goonee booda xumurree jirra jechuudha. Kanaaf wanti nu hafes hin jiru. Publish kan jedhu kana qofa irratti kilik gochuudha. Eega publish irratti kilik goone namoonni hedduu yuutuuba keenya akkuma kilik yeroo tokko godheen waan argee chaanela irratti hin kana nuuf guddisuu danda'a yookiin sabiskiraayibii nuuf gochuu danda'a jechuudha. Amma mee chaanela keenya keessa gale moo hin galle kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Chaanela keenya karaa kamitti akka mul'achuu danda'u waliin ilaallaa. Steepiin kun baay'ee barbaachisaadha. Chaanela keenya karaa salphaan guddisuuf baay'ee tokko nu gargaara. Kunoo chaanela keenya keessa karaa salphaan namni tokko akkuma chaanela keenya piroofaayilii keenya argattu keenya karaa fuulduraa irratti kan mul'atu isa kana jechuudha. Kana waan ta'eef karaa salphaan namni tokko chaanela keenya kana sabiskiraayibii nuuf godhee nuuf guddisuu danda'a kan jedhudha. Kanaaf
فيديو تيوسين تولت لايك شير سبسكرايب godhaati haga video biraati wal ka deebinatti turtii gaarii